Anaa wallaahi ilmoo tana amma dhiiroo niin fuudha dhiiroo. Daa'ima kana akka rafti niin fuudha yoo qabbana keessa gadi hin baasa. Baaba? Baaba? Damalaa hin fuudhinii jette ni naannakkaate. Eh? Ni naannakkaate. Ni naannakkaati? Boonaa si dhalee maaliif si kaati ninaan? Nakkaate. Sitti hin kaatu. Baabaa fuudheettan. Ati walii siin fuudhati siin hin deema wajjin deemta. Xilloon ni laala hasiichi. Kaliinaa gaa taphadhu ayyee. Allah ilmoo tana amma yaa rabbi mucaa bareeddu amma dhiiroo fuudheen hin deemaani. Baabaa. Iskas kaayadhu seensise. Ah. Laal. Rabbiin dilii tana dhumaa na gaafata hiikime. Ijaan. Sumaara futunaan si fuudhee hin deema. Laal iskasa seensise. Ayyee kee. Kee ni baase. Ati ni deemtaa mineera? Ayyee baabaa. Bayni baabaan qollobe. Laala laala. Fuudhee jechuudha. Inni tuyituun. Fuudhee jechuudha. Isiin dhumnaan haa garaa baqaytu. Hakkisiin namaa. Baaba sin darbu duraan siin darbaan jee sii bineetu nan si darba. Abbaa takka sin darba. Mirqaaneetiin jee sanuu. Kanallee. Hayyaa hayyaa gaara. Akkas jechuudha wantoota kana. Ilmoo fuudheetiin jira. Hanoo akkuma harkatan kana daa'ima jalaa fuudheetiin jira jechuudha daa'ima harkaa hin qaba. Diinaan uggaa dhufte akkasitti. Mubaarak cuf ulaa ammaa ulaa diinaan uggaa dhufte jechuudha. Mubaarak fi si walumaan hin fuudhe jechuudha. Si waan takka hin dhageessu tun daa'imni cuucuudha. Kana fuudhe. Baaba. Maali? Ah, ilmoo bareedduu nan qulamatti hin darba jeeree tun hin darbu akka. Hin darbu. Akkuma isin na qixaatte, akkuma isin Yuusuf na labaafte natti isii qixaaxa malee moo? Allah. Mubaarak. Akkasitti daawwatu tafe. Fuudhee ilmoo jalaa manarraa ba'uuf hin deema. Amma jechuudha. Ba'uuf hin deema jechuudha. Maal biyya jettanii? Isin daa'ima kana jechuudha qabbana keessaan ba'u deema. Asitti mucaa lafa kaa'ee. Bakka dheeraan seennetti. As lafa kaa'ee jechuudha hojjetti. Wanta kan dhageessitu hin daa'ima bishaanii. Wanta kan beektu asitti tolfadhee jechuudha. Laal ni laal nani baas. Naani baastee maqaa. Ana baasee. Wanta kan beektu lafa jirtu. Laal ukkuu kaasee laal. Baba. Wanta nuti. Akkasitti daawwattota keenya kun akkuma argitan daa'ima fuudhee boogan deema jechuun waan kophee naaf dookute. Saniifuu waan isii Yuusuf biraa gootu haa ammaan agarsiisa Liinaa. Daa'ima duraan qumaamatti hin darbaan jee garaan na toltee qumaamatti hin darbu daa'ima bareedaa kana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jidduu isin daawwattuu kan keenya bakka isin jiran amma gaara fayyaa bakka amma isin biraa isin jecha. Arraan tana akkuma beekamu kan hin qamoo jiru jechuudha. Jimaa afaaniin qaba. Marraa keessa hin qabu. Liinaan jechuudha. Yuusuf manatti direedee naa baaseen bakka birootti kunne ilmaan manatti na hidhee jechuudha. Mubaarakii fi mucaa xiqqoo manatti dhiibtee jechuudha. Ilmoo sanuu takka taatee na arkeen beeku jechuudha. Ulaa itti cuftee biraa kutte jechuudha. Daawwattee Yuusuf baasuudhaaf isin Yuusuf bira dheeyitee jirti. Ani ammoo waa'ee nan godhu deemu isin himu. Ilmaan sana yookiin gubuu yookiin ammoo ilmaan san guuree qumaamanna guut jala diinaa jalaa jechuudha. Waan bakka Yuusuf sana osoo oolmaa jirtu osoo baatii hin gahin jechuudha. Mana sanii gabbaatee Yusuf bira dhaqxe jechuun Yusuf bira dhaqxe Yusuf viidiyoo irratti argee jechuudha wantoota kan nuti viidiyoo irratti argee ammaan tana jechuudha. Xawwaali har tokko hin deemu mana bakka inni itti ilmaan eegsan achitti seenu deema jechuudha wantoota. Saniifuu maaliin godhu deema ilmaan akkuma isin hin jee kana lamaa irraa yookiin jalaa guuru jalaa guuree kumaa mannaqu ilmoo xiqqoo sanii fi mubaarak illee yookiin ammoo waan isii Yusuf baasu waan isii Yusuf baafteefu Ammaan isii agarsiisuu deema jechuudha. Saniifuu lafa artuudhaa jechuudha. Dhaqee qixxilbii malee manisii ol seena jechuudha. Keessa jechuudha daawwattoota keenya maaliif yoo jettanii liinaan siirii hedduu beekti jechuudha. Siirii baddullee beekti. Garuu nuti ammoo Yuusuf lilmee dirree jira jechuudha. Lilmee nama maraachitu sana dirree jira jechuudha. Yuusuf jechuudha. Garuu Yuusuf baasuu hin dandeessu fayyisuu hin dandeessu jechuudha. Garuu kanuma akkanaa liinaan ni shakkamtee liinaan shakkamtu jechuudha. Liinaan waa hedduu beekti nurra nama hedduu beekti. Waa hedduu beekti jechuudha daawwattoota keenya. Maaliif dawaa hedduu beekti uummata hedduu beekti. Dawaa ammoo Yuusufiitu diina waan kana keessa dhaabuu waan nama shirkiidhaa siif hin taatu jireenya keessa billee hiitti jeeni waan sanuu jechuu duraan dhiifte jechuudha waadaa isaa seentee daawwattootaaf illee waadaa seentee dhiifte jechuudha. Amma garuu itti deebite na fakkaatte bakaa kaasii hagaafa kaan jechuudha yoo qaamatti akka itti facaafte namni isii arku jiru jechuudha asumas cinaa dhaabbattee ati isiin agartu isiin ammoo si garte jechuudha isaan godhattee dheeytullee hin beekne jechuudha akka itti. Mucaa tokko gubbaa viidiyoo irra laalu ulaa dura lafaan dhootee mucaan ulaa dura ciisa jechuudha. Ani saniifuu osoo qamoo jirutti jechuudha jimaa afaan keessa fudhadhee akkaan fiiguu jechuudha amma achi dhaqu deema jechuudha bakka ittoo isiin mana kireeffatte jechuudha. Saniifuu osoo gamaa gamana laalle jechuudha ilmaan sana akkumaa reefu isiniin jeessan irra deebi'een jiru yookiin jalaa guuruu yookiin jalaa guuruu jee nafaan dura taa'u kan. Amma xawwaalee jechuudha karaa kanatti illee viidiyoo isin maruu danda'u manuma ol seenee viidiyoo isin mara jechuudha. Hatattamaan jarjiraan hin deemaa jira jechuudha. Amma hin ture akkasii nafaan tumaa. Yusuf baaftee wayii asuma galchite Yusuf warri bilbilee dirree jira. Amma dhufee jira jechuudha qottota keenya. Yoo isin na qabde gaa na ajjeefti beeka yoo sagalee firaa dhageeffadhe malee na ajjeefti jechuudha daawwattoota keenya. Akkas jechuun immoo mana seeneetiin jira. Manni ammoo kolfaa lamaa jira jechuudha daawwattoota keenya. Mana kana keessa namaatu hasaasa. Namaa keessa jira jechuudha. Luutee dhageeffatu jira jechuudha. Namaa jira. Mana tokko keessa namaa jira. Yaa Rabbi manni kan kurfaa kamii seena yaa Rabbi gaalib. Biya qoddaan amma. Kana moo kana dhiiroo kam galti isin mana lachuu isin galan fakkaata kurfaa lachuu. Way. Yaa Rabbi manni sadeen irraa kam dhiiroo kamiin seena. Yaa Rabbi na dhufnaan asin na ajjeeftee beeki gaa bakaa siirii mittu. Hammaama kun manaa miti. Auzu billahi min shaytaan rajiim. Intalti shayxaana siiriitti gootee kuttee mana. Kana keessa namaa jira. Dhiiraa jira. Namaa jira keessa. Way ulaa siirii sun itti gootee kuttee kunoo haara bara. Haara bara miti. Yaa Rabbi haala na dhufte kamiin daa. Ulaa baneetiin jira. Ulaa bane Mubarak. Mubarak. Mubarak mana keessa jira. Amma seenuu fi daawwattu kan na dhuftu na ajjeefti siirii qabdi argaa. Mubarak. Mucaano. Mucaas liinaan jechuun jirtu ammallee hin galle jechuudha liinaan. Mucaa fi Mubaarakin mana keessa jira jechuudha. Mucaan rafuu jirti. Mubarak. Boo. Maal godhu jirti? Hayyaa hayi hayi. Allah yaa Rabbi. Ummaan tee tana dhalte? Eessa qotti baabaa ummaan tee? Ummaan tiyya moo? Eh? Laal Yusuf baastuu tuqte mana sana. Maali? Yusuf baastuu tuqte Eessa? achi. Ulaa tanaan firaa cufaraa dhume. Firaa kolbafa. Laal Nina asitti kolfee dhiiseetu Eh? kute. Eh? Nina kolfee asitti dhiisee kute. Ninaan kolfee asii dhiiftee kutte? Mubarak. Ninaan maal godhe siin jettee kutte baabaa? Tilloon ilaale kun deemi. Tilloon ilaale. Telefoona naa jettee kutte? Si dhiiftee moo? Laal inni iyyinee jette. Hin iyyini jette? Eessaan dhaqee? Yusufiin baasee dhufaa. Yusufiin baasee dhufaa? Akkam siin jettee kutte? Yusufiin baasee dhufaa. Tilloon ilaalee jette. Mucaa hogga kaate kan godhe siin jette baabaa? Laal qabadhu rafiinii jette. Qabadhu rafeette? Mucaan ni fuuna ji. Ni aanaa fedhe tamaam? Tama. Na jala deemtaami? Hayyee baabaa. Amma bakka ani akkamiin keessa kaayadha yaa rabbii kiyya. Laal kasii fuudh. Rafuu jirtillee daawwattoota keenya isiini. Jalaa fuudheetumaan deemaa nu gudhuuf mataan isii ogu isiin maaliif Yuusuf dheeyitee baafti nu jala. Laal Yuusuf sanuu fayyisuu hin dandeessu. Laal kadiyaa baastuu fi kadiyaa fi Yuusuf hin baasaa jedhe kadiyaa hojjetu. Amma yaa rabbi wanti nama bareedde immoo. Maashaallah. Fakkaatu isin garreera. Laa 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 qumaamatti hin darbu tanaan mantu. Immoo bareeddu nama. Wallaahi wanta kan godhu. Aboo wayin bareeddu dhala dhaltisee. Maashaallah. Laal as kaayitee hin bira dhiiste. Maqaan si eenyu? Naanii Maqaan si eenyu baafte maante? Naanii Naanii eenyu jettaniin? Laal saani tana bitteef kutte. Hayyee Amma asii dabaltuutu kutte. Allah wallahi ilmoo tana amma dhiiroo niin fuudhaa dhiiroo. Daa'ima kana akka rafti niin fuudhaa yoo qabbana tana keessa gadi hin baasa. Baaba? Baaba? Tana laal. Ala numa bareetti. Hin fuudhinii jette ni naannakkaati. Eh? Ni naannakkaati. Ni naannakkaati? Boonaa si dhalee maaliif si kaati ninaan? Nakkaatee. Sitti hin kaatu. Baabaa fuudheettan. Ati wali siin fudhati siin hin deema wajjin deemta. Xilloonni laal kasiiti. Kaliinaa gaa taphadhu ayyee. Wallah ilmoo tana amma yaa rabbii kiyya mucaa bareeddu amma dhiiroo fuudheen hin deemaani. Baaba. Iskasi kaayadhu seensise. Ah. Laal. Rabbiin dilii tana irrumaa na gaafata hiikime. Jaani. Sumaa raftu tanaan si fuudhee siin deema. Laal iskasa seensise. Hayyee hayyee. Keessa. Hayyee ni baasi. Ati ni deemtaa mineera? Hayyee baaba. Xilloonni kanani kaniina. Akkasii jechuudha daawwattoota keenya. Deemee irraa dabarsa. Hayyee. Eenyu irraa dabarsa? Anaas si kan deemu telefoon. Akkasii jechuudha amma. Si bitateemi. Rafu jirti wallaa wanta kan dhageessu yoo na boonche maaliin kan na. Mubarak xuuxxoo fiti xuuxxoo fudhi. Fudhi xuuxxoos. Fiti aannan siime. Aannan ummaan eessa keessa inni ummaan ta'e. Kun fiti. Fiti aannan sani dabi. As kan willee xuuxxoo. Itti godhi. Itti godhi. Waan darbu yaa daawwattoota kan duraan ilmoo tana qumaamatti hin darbayyeetiin fuudhee nan danda'u garaan waan isin dhuydullee fuudheetiin jechuun isiin kunoo Iskasa kaayee. kanaaf sadaqaan bitatte na fakkaatte waa isa bitti sadaqatu waa khayriin Abbaasaa keessa jirti laal. Dhiisi baabaa sanniin bitaaf abbaa sanniin bitaaf dhiisi. Ni jirti kun. Hayya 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 nu asi. Ho ho ho. Mikamee. Mee meeqaa bii dabe. Meeqaa gartee mubaarak. Kunooti. Tan. Asuma keessa. Kun maali haffaazaadha? Laal haffaazaa hin qabdu jechuudha. Egaati. Hin qabdu ma? Hoo. Fudhatiin deema. Hoo hoo. Achi keessa kayi xuuxxoo. Tollee baate. Xuuxxoo keessa kayi. Ilana yoo. Fudhadhu deem telefoonaa. Harkatti hin jabaatu. Siinaa kanami. Hayya hayya mubaarak maal jedhu dhufee. Allah Allah Allah. Allah Allah wee nama mirqaane kana deeme. Wallaahi mirqaanee quufnaa jechuun. Yaadni kun hundi naa dhufe wallaahi billahi. Mee nama mirqaanee kana yaa wallaahi billahi. Ana misaa. Kaasii na biteef. Kaasii naa biteefi. Mees. Meechi qabi lakkoofsa laala. Keessaa fuudhi mee. Meetti akka mee as qabi meetti. Cuf cuf. Hojii keessa kaay. Achi keessa kaay. Kaay keessa jiraan kaasini. Hin kaasin jira. Ni bilbiltisi. Wallaahi billaahi amma dirqaaneetiin jira jechuudha daawwattoota kana. Isulaan bayni baabaan qollole. Laala laala fuudhee jechuudha. Inni dhooyituun. Fuudhee jechuudha amma isin dhumnaan haa garaa baqaytu. Hakkisin numa baaba sin darbu duraan siin darbaan jee sii bireetu nan si darba. Abbaa takka sin darba. Mirqaaneetiin jeesanu. Kanallee. Hayyaa hayyaa nu asisan dhiisin nu as. Nu as nu Akkana godhu kana gad harkisi. Qulfii gadi haa. Mara. Akkas jechuudha wantoota kan ilmoo fuudheetiin jira. Hanoo akkuma argitan kana daa'ima jalaa fuudheetiin jira jechuudha daa'ima harkaa hin qaba. Diinaan dhugaa dhufte akkasitti. Mara. Cuf ulaa ammaa ulaa ammaa natti mee inaan dhugaa dhufte jechuudha. Mubaarak fi si walumaan hin fuudhe jechuudha. Si waan takka hin dhageessu tun daa'imni cuucuudha. Rafu jetti. Baaba. Maali? Ah, ilmoo bareedu nan qunamatti hin darba jeeree hin darbu. Hin darbu akkam. Hin darbu. Akkuma isin na qixaaxxe, akkuma isin Yuusuf na labaaf tanatti isii qixaaxa malee moo. Allah Allah. Mubaarak. Eessa oole? Mubaarak. Kophee hayyuu tafe. Hayyuu. Akkasitti daawwatu tafe. Fuudhee ilmoo jalaa manarraa ba'uuf hin deema. Amma jechuudha. Ba'uuf hin deema jechuudha. Maal yoo jettanii isin mana daa'ima kana jechuudha qabbanaa isaan ba'u deema. Asitti hin tafu lafa kaayee. Qabbanaa dheeraan seennetti. As lafa kaayee jechuudha hojiitti. Wanta kan dhageessu tun daa'ima bishaanii. Wanta kan beektu asitti tolfadheetin jechuudha. Ninallee nani baase. Naani baastee maqaa. Ana baaseef. Wanta kan beektu lafa jirtu. Laal ugguu kaate laal. Wanta nuti. Hai. Kophee. Mubaarak suuta kophee diinaa gadi suuta dafe. Akkasitti daawwattee kan kun akkuma argitan daa'ima fuudhee boof hin deema jechuun Mubaarak kophee naaf dookute. Saniifuu waan isii Yuusuf biraa gootu haa ammaan agarsiisa Zaliinaa. Kophee kana. Daa'ima duraan qumaamatti hin darbaan jee garaan na dandee qumaamatti hin darbu daa'ima bareedaa kana. Kana. Daa'imni akka kiyyaatti illee gurraatti Somaalee fakkaattu jechuudha. Kan diqaalaa Somaaleetiin fakkaadha. Ilmoon maashaallah. Hayyadhu. Wallahi maashaallah ilmoon fiddee kophee kiyya. Todo kophee naannoo seebitu jira. Maashaallah ilmoon wallahi hedduu bareeddi. Akkasitti daawwatta kan nagaatti. Hayya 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 yalla.